بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله obboleeyyan islaamaa, namni Rabbitti amane ka aalama islaamaa hundinuu, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh isiniin jenna. Namni islaamaa kamuu obboleessaa, bakka feete jiraadhu, dhiya jiraadhu, baya jiraadhu, aalamarra ka jirtu, namni islaamaa المسلم أخو المسلم jedhan nabiyyi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayh. Muslimni obboleessa muslimaa jedhanii. Nuti walii obboleessaa, waan hundarratti war gargaarraa. Biyyi irraa haasofnu tun godina Booranaa, magaalaa Yaaballoo irraayi. Inshaa Allah jam'aa Masjidurrahmaan jedhamna. Jam'aa Masjidurrahmaan kun Yaaballoo keessatti argamna. Inshaa Allah masjida ijaarannee, masjida guddaa isin gartan ka amma isinii mul'atu kana ijaarannee, masjida kana geessuu gubbaa tanarra geessuu dadhabnee ummata islaamatitti iyyannaa jirra, iyyachaa jirra. Wanni amma gartee viidiyoo kana waraabnuuf akka nu gargaartanii, ummanni islaamaa nu bira dhaabattanii fi ummanni islaamaa waan hundarrattuu wal gargaara. Inshaa Allah nu bira dhaabattan yoo jenne, namni Rabbii jecha waa kenne Rabbi isaa kenna. Qabeenya qaban kana keessa, qabeenya ufii qabu kana keessa, namni islaamaa qaruuteedha, qalbii qaba. Asoo duniyaa jiru akhiratti mana ijaarata. Asoo duniyaa jiru qabrii isaa akka bal'attuuf, akka iftuuf godha. Nama akkasii nuuf isinillee Rabbi haa taasisu. Inshaa Allah masjida kana yoo ijaaran sadarkaa guddaa argatan Rabbi biraayyii. Masjida ijaaruu waan guddoodha. Nabiyyi Muhammadillee salawaatu rabbi wasalaamu alayhi gaafa Madiinatti galan durri wanni isaan hojjetanii masjiduma ijaaranii. Masjida ijaaruun sadarkaa guddaa qabdi. Yoo duniyaa tanarratti masjida Rabbii ijaarre jannata keessatti mana ijaaratuu ta'a. Akkuma nabiyyi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jedhan: من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Nama masjida Rabbii kana duniyaa tanarratti ijaare Rabbiin gartee akhiratti mana isaa ijaaraa jedhan. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر ولم يخش إلا الله jedha Rabbiin caalamaa subhaanahu wa ta'aalaa. Bar isaawwan masjida Rabbii ijaaran من آمن بالله, warra Rabbitti amananii jedhe, واليوم الآخر, warra guyyaa qiyaamatti amananii jedhe, ka Rabbiin malee waan tokkollee hin sodaanne jedha. Rabbiin kiyya akkasi faarsaa keessatti salaatuun ija keessa salaatuun ijaarsaa, akkanumatti masjida kana ijaarulleen ijaarsaa. Inshaa Allah isin namni biyya tana keessa jirtanilleen, namni ala jirtanilleen, ummanni islaamaa nu bira dhaabadha. Siinqii teessan ta akhiraa jazaakumullahu khayr keessa buufadha isiniin jenna. Nama kana qaayidaa duniyaa yoo dhufnullee, yoo garaa haadhatii baanu duwwama bahe, nam tokkollee uffatallee ifirraan qabu, waan tokko harkaan qabu. Gaafa asirraa godaannullee hoo duwwama asirraa baana jechuudha. Waan tokko harkaa kan qabne keessaa bahan. Qabeenya asirraa qabnu kana, fooqii qabaanne, mana qabaanne, maal qabaanne, makiinaa qabaanne, waan feenillee yoo qabaanne asirratti hafti, namuman nurraa dhaala. Kanaafuu qabeenya jechuun ka Rabbii jecha uf dura dabarsan sanii, Rabbii jecha uf dura haa dabarsinuu, masjidaan haa ijaarru inshaa Allah. Qaayidaan asbeen ilma namaa nafsiyyaan tun hin jaalatti. Duniyaan tuni mi'oofti. Shayxaan illee nama waswaasaa. Inshaa Allah akka gartee waswaasan seenne, Rabbal Aalamiin akki jedhu Qur'aana isaa keessatti: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم jedha Rabbiin Qur'aana isaa keessa subhaanahu wa ta'ala. Ayata 268 irra, suuraa Baqaraa, akkana jedha Rabbal Aalamiin: الشيطان, shayxaanni jedha, يعدكم, shayxaanni يعدكم الفقر, hiyyummaa isin sodaachisaa jedhe. Ee يخوفكم, nama na horii kana keessaa yoo waa baafte inni hiyyoomatta, irra rakkattaa, waan kennin jedhe, akkatin sadaqanne si sodaachisaa jedhe. والله يعدكم ويأمركم بالفحشاء, hamtutti isin ajajaa jedhe. Fahshaa jechuun kun Qur'aana keessatti bakka tana malee zinamarratti dubbatamti. Asitti ammoo buklii, doqnummatti isin ajajaa jedha shayxaan. Akka isin waan kennin, akka isin zakaan baafne isin ajajaa jedhe. والله يعدكم. Rabbiin ammoo baallama isinii seena. Isinii araaramuu yoo isin Rabbii jecha kennitan. Ammallee fadlii isaa bakka isinii buusu, waan isin kennitan kana bakka isinii buusa jedha. Ammallee isinii araaramaa jedha. Wallaahu waasi'un aliim. Rabbiin keenna ghaniy, dureessa, arjaadha. Insha Allah Rabbii jecha kennadha. Siinqii akhiraa isinii taha. Jazaakumullah khayra isin jazaakumullah khayran keessa buufadhaa isiniin jenna. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Wamaa anfaqtum min shay'in, waan isin jecha Rabbii baaftanii kennitan, fahuwa yukhlifu, Rabbiin bakka isinii buusaa jedha. Wahuwa khayru raaziqiin. Yoo ati Rabbii jecha waa baaftee kennite, Allahan bakka sii buusa. Wahuwa khayru raaziqiin. Rabbiin keenya irra caalaa nama waa namaa kennuuti. Ol hin keewwatin jedha Nabiyyi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi intala Abbaa Bakriiti, Rabbiin sirraa ol keewwata. Yoo waa kennite Rabbiin sii kenna jedhanii, nama waa kennee Rabbi isinii kennu, nama waa kennee Rabbiin isaa kennu Rabbi nu haa taasisu, Rabbi bakka nu haa baasu. Jazaakumullah khayran. Haga dhaamsa birootiin walitti deebinutti insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.